Rabbii isatti dallanaa laalu'uu jecha fayaquulu rabbii ahaanani wanni inni je'u Rabbiin na xiqqeesse tanaaf natti rakkise je'eeti sabrii dhabee waan Rabbiin dalage jibbee kafara. Kuffaarri Makkaa gaafas wanni yaadu namni Rabbiin guddise nama horii yookaa qananii qabu, namni horii hin qabne nama Rabbi biratti gatii hin qabne jechu. Duuba Rabbiin akki je'een kallaa dhiisaa akkas hin yaadinaa. Rabbi biratti guddina qabaatun waa durummaa yookaa horii qabaatu'uunii mitii ammallee xiqqeenyi wanni Rabbi biratti laalamuun ibaadaa Rabbii qabaatu'uu fi ibaadaa isaa dhabu'u. Namni Rabbii ifii dhagayu hiyyeessilleen kabajama. Ammoo namni Rabbitti hin amanin dureessilleen saphlataa. Maalif Rabbi yookaa Waaqa biratti addunyaan gatiin qabdu. Tanaaf nama jaalatuu fi kan jibbulle'ee kenna akkuma nama jaalatuu fi kan jibbullee dhoowwatu. Mokkoru'uuf jecha kan argatu galata isaa galchee dhabu obsuu fi kan argatu qooqee dhabu Rabbitti dallanu adda baasu'uuf jecha. Bal laa tukrimuuna alyatiim. Rabbiin orma isa moromuun akki je'e isin odoo horii qabdanuu hiyyeessa abbaan irraa du'eef waan kennitan waan inni dhaalarraa haqa godhatu hin kennitaniif walaa tahaadduuna walis hin kaaftan yookaa wal hin mirqaansitan calaa xacaamil miskiin miskiina yookaa deegaa waan qabne nyaachisu irratti keessattuu zamana abaar takkaa beelaa wata'kuluuna turaas dhaala yookaa waan namarraa dhaalamu ni nyaattan aklan lammaa nyaatinsa jabaa akkuma gartanitti kan waan nyaatun isiniif gayuu fi waan kaan addaan hin baafanne watuhibbuuna almaala hubban jammaa isin horii jaalala jabduu jaalattan kan jaalala hori'iitii jecha haqa namaati fi kan Rabbillee balleessitan. Waan beera fi joollen nama isaanii kan du'erraa dhaaltu ifii fudhattanii horii isaanirraa isaan agabsitan takkaayuu hoongessitan. Kallaa akkas hin dalaginaa. Haala hamaa itti jirtan dhiisaa ar'aa boru isiniin tolu. Idhaa dukkatil ardu dakkan dakkaa gaafa dachiin sossootee wanni isi irra jiru hundi caccabxee dhabamte wajaa'a rabbuk gaafa Rabbiin kee dhufiinsa isaa malu dhufe wal malaku saffan saffaa ammas malaayikan salfii heddu'uun dhuftee dhaabbatte sun guyyaa qiyaama'aati wajii'a yawma idhin bijahannam gaafa ibidda jahannam qabanii dhufaniin luugama 70,000 itti dhawanii harkisa'aa fidan kan luugamni hundi harka malaayikaa 70 jiru kan hafuura darba'aa iyya'aa nama gubu'uuf as utaalu ibiddi jahannam kan malaayikan if duuba deebiftu. Yawma idhin yatadhakkaru al-insaanu gaafa wanni dubbanne sun. Argamte sun guyyaa qiyaama'aatii kaafirri waan addunyaa irratti dalage yaadateeti sheenaya. Wa'annaa lahu dhikra, haa tayuu yaadannaan inni yaadatu, sheenan inni sheenayu akkamitti isa fayyaddi? Hin fayyaddu jechuu. Waytiin sheenan nama fayyaddu dabarte sun gaafa addunyaarra jiranii kan nama waan hamtuu dhiisee sheenayeef Rabbiin dilii araaramu. Yaquulu yaa laytanii qaddamtu lihayaatii, guyyaa san kaafirri akki ji'u: odoodhan addunyaarratti amanee waan gaarii dalagee dabarfadhee silaa guyyaa qiyaama'aa kana jiruu gaarii argadhee mitii je'eeti sheenaya. Haa tayuu sheenan isaa waa takka isaan tartu. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد، guyyaa qiyaama'aa san azaaba akka Rabbiin nama isatti balleesse azabuu takkaa qaxxa'uu namni waa qaxxa'u hin jiru. ولا يوثق وثاقه أحد، ammas hidhaa akka hidhaa ashkarri ibiddaa nama Rabbitti kafare hidhee azaabatti darbuu namni nama hidhu hin jiru. Ma'naan kanaa guyyaa boruu namni nama Rabbitti kafarerra azabamu kan isarra hidhamee ibiddatti darbamu hin jiru jechuu. Ammoo nama Rabbitti amane hoggaa inni du'atti jiru malaayikan akki jettuun: yaa ayyatuhan nafsul muxma'inna, yaa lubbuu nagaya qabdu tan waan isii rifachiisu hin qabne, irjicii ilaa rabbik, gara Rabbii keetii, gara amrii isaa, gara waan inni siin fedhee takkaa sii fedhee, gara sawaaba dalagaa teetii deebi'i. Raadiya, sii jaalala qabu kan gammachuu qabu, mardiyya, sii Rabbi biratti jaalatamu kan Rabbiin dalagaa tee sirraa jaalatee qeebalee atis sawaaba inni sii kenneen gammaddu, gara Rabbii keetii deebi'i je'aniini dabaalan. Ammoo aakhiraatti wanni lubbuu isaatin je'amu: fadkhulii fi cibaadii, gabrootan kiyya gaggaarota akka anbiya'atti ida'ame, wadkhulii jannatii, jannata kiyya isaanii wajji seeni je'aan Rabbiin. Darsiin yookaa qopheen hiikaa Qur'aanaa tan 399 hangana.